رمضان أقبل يا أولي الألباب، فاستقبلوه بعد طول غياب. عام مضى من عمرنا في غفلة، فتنبهوا فالعمر ضل سحاب. وتهيأوا لتصبر ومشقة، فأجور من صبروا بغير حساب. الله يجزي الصائمين لأنهم من أجله سخروا بكل صعاب. لا يدخل الريان إلا صائم، أكرم بباب الصوم في الأبواب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya, barnoonni keenya ka ibsa Ramadaanaa har'a kutaa 13ti. Ramadaana irraa, ibsa Ramadaanaa irraa kutaa 13 irra jirra. Kutaa 13 kana keessatti hanga hafee yoo mijjooyte nama gartee qooda namaa Ramadaana keessa namni bakka 10 qoodama jenne, bakka 10 qoodama jenne. Tolchi bakka ta'an. Gaariidha. Barnoonni keenya ka ibsa Ramadaanaa har'a kutaa 13ti jenne. Kutaa 13 kana keessatti nama qooda namaa irraa gartee gadisa ni dubbanna insha Allahu ta'ala. Nama meeqa dabarsine kan gartee murtii isaa baratuun barbaachisu ji'a soomanaati. Ni soomana moo hin soomanu, moo ni nyaachisa moo kamii, moo hin nyaachisu, ibsa gariin nama akkanuma godhaa oolu gartee fatwaa gartee foddaan baatu ta jenne san, nama guddate irrumaa nyaachisan, irraa nyaachisan, irrumaa nyaachisan hajan san hundaa oola kee akkasii miti jennee akka itti dabarsine akka isheen itti hime san gartaniimi kana. Kanaafuu Sheekh Uthaymin rahimahullahu ta'ala kitaaba isaa bareedaa ibsa Ramadaanaa yookiin waa'ee Ramadaanaa akka gaariitti ibsisan kunoo akkana jedha. Al-Majlisu Thaaminu, teessumti kitaaba kanarraa ka saddeetayfaadhaa, fi baqiyyati aqsaami nnaasi fi siyaami wa ahkaami alqadaa'i. Armaan booda jaa wanni dubbachuu teenyu teessuma saddeetayfaa kana keessatti qooda namaarraa nama hafee ibsinaa, soomana gama soomanaati yaani haala akkam qabanii, ammas wa ahkaami alqadaa'i, murtiilee kafaltii gartee gaa soomanaa akkana namni nyaate qadaa kafaluu jechuu yookiin baasuu san kana ibsinaa jaa. فقال رحمه الله تعالى كان يا إخواني وبليين كي قدمنا الكلام عن سبعة أقسام من أقسام الناس في الصيام. وبليين كي نما تربة دبرسيني جرا إيه نما تربة وايسا بر دبرسيني أكا غارت نمني كا غارتي dhaggeeffatee barnoota kana akka gaarii gurratti qabee dhaggeeffate waan takkatti naa jiru waa'ee ilma namaa soomana keessatti maalii fi maalreedha tokko irraa waan tokko irraa gaafatu hin qabu. Aalima mataa isaatiin maan booda. Nama 7 dabarsinee jira. Wahadii baqiyyatul aqsaami, kunoo tan ammatti deemuu jiru tuni nama 7n dabarsisan malee waan hafe jedha. Kunoo akkana jedha qooda namaa hoggaadha ka gartee egaa hafe dubbatu. Falqismu thaaminu, qoodni saddeetayfaadha, 7 duraan dabarsine jenne, kani gartee gama isaati yaani waa'ee isaa barachuu kan barbaannu, soomana ni soomana moo soomanu, maal dalagaa, alhaa'idu, dhalaa xuriin itti jirtu yookiin lagoon itti jirtu. Inni saddeetayfaadha qooda namaarraa ka barachuu qabnu dhalaa haydiin kafaan arabatti takkaa hoo lagoon xuriin itti jirtu. Kana akkasuma ammas wannu fasaa'u jenne asumatti himuu qabna, dhalaa dhalte, dhalaa dhiinni dhalaatti jiru, akkana dhalaa dhiinni dhaltee gartee dhiinni dhalaatti jiruu fi akkasuma dhalaa xuriin itti jirtu yookiin lagoon Qooda namarraa kabarachuu qabnu kan saddeetee ifaalaa kana. Dhalaan lagoon itti jirtu yoo soomante hoo soomanni siirraa fayyaa ta'a. Hay guyyaa kanaan ramadaanaan nusee nyaadhaa jettee kaa. Tammoo if qabdi mooni nyaattii dhabdee dubbachuu teenya. Laa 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 ani waan soomanaa lakki jettee rabbiin sodaadha. Rabbi sodaa gartee gaa akkuma gartee rabbiin ittiin sodaadhaa jee akkuma nabiin ittiin uume sodaachuu qabna. Kanaafuu kunoo kana jafa yaxrumu aleeha siyaamu dhalaan xuriin itti jirtu yookiin lagoon sun gartee itti jirtu soomanni isii irratti haraami yoo soomantees. Hay hay yoo gartee gaa haraami jenne yoo soomante yoo soomanni isii sun hin laalamuufi namaa gochi soomanti. Haraamuma san yoo dalayte hoo soomanni isii fayyaan ta'u waan haraami jenne fayyarumu alayha siyam soomanni irratti haraami yoo soomante hoo walaa yasixu minha soomantullee soomanni irraa fayyaan ta'u gaafuma kan kafaluu teessi. Kunoo maaltu kana kenna hoo qajeelfamni kanaa hoo dhalaan xuriin itti jirtu yookiin lagoon itti jirtu yookiin haydiin itti jirtu soomanni isii irratti haraami hin soomantu. Yoo soomantellee soomanni isiidhaa fayyaan ta'u soomanaa miti waan biraa jirti. Liqoolli nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam jecha ergamaa rabbiitii fi finnisaa'i dhalaa dhugaadha ibsu nabiin. Maa ra'aytu waan garre min naaqisaati aqli wa diinin isiidha gartee ayliin siidhaa irruudhaa diin siidhaatis ka irruudhaa adhaba ka deemsisan lilubbi rajuli alhaadimi min ihdaa kunna aqlii nama yani gurbaa aaqila tokko nama ilii qabu tokko ka aylii san irraa deemsisan tokkoo keeysan irra nagarre aylii namarraa oofaa bar jarre yaa walumaa waliin himnu lachuu duuba kunoo ergamaa rabbii akkana jee bar namni yoo gara lamaa aylii qaba yaani hirrina qaba dhalaan gara lamaa hirrina qabdi gari lamaan tokko min naaqisaati aqliin ayliin isaaniitti sirruudha. Tan Oromoon jettu hin jennu beeku. Arrabaame beekadhu kan gartee dhalaan garii waliin arrabsitee akkana akkana maarriyyoodha duraanuu dhokkaa namni gariin arrabsanii hanguma maarreen dheertuudhaati ani maarreedha jaan. Duuba katti guututti guuta. Min naaqisaati aqliin aqliin irruudha dhalaa wadiinin diin siidhaatis irruudha tokkoo keeysanirra warra gartee waa lamaan kana hirrina kana qabu ammaas akkanumaa wajjiin aylii gurbaa aylii qabuu nama gartee aaqila gamna namaa tokko aylii san karraa oofan tokkoo keeysanirra nagarree. Ammuma si maraachiti dhalaan. Ammuma dubbii si garagalchiti ammaas. La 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 la. Haya. Min ihdaa kunna jee bar tokkoo keeysanirra. Hay gaafatanii wii bar kamitti ayliin teenya irruudha nuti hotiin keenya kam irruudha jedhanii. Lolli numa jiraa miti kamitti kana nun jaa ergamaan rabbi haya qulna ni jedhan wamaa nuqsaanu aqlinaa wa diininaa yaa rasuulallahi yaa ergamaa rabbi aqliin teenya yookiin ayliin teenya kamitti oromoon aylii jetti ayliin qabdu namaan jedhanii irrina aylii keenyaatiif khadiin keenya maali nu ibsimee nuti nama orma dhalaadhaa kana jedhanii gaafatan. Abu'an nama tokkoo keessanirra nama gartee nama aylii qabu. Aylii irraa oofu takka ana garree takka keessanii jennaan mee irrina waa lamaan qabnu kanaa nu ibsii gara maalii jennaan qaala nabiin ni jedha alaysan taane shahaadatul mar'ati ragaa bahuun dhalaa takka misla nisfi shahaadati rajuli cinaa ragaa gurbaa dhiiraa yaani gurbaadhaan taane akka kana gurbaan tokko yoo ragaa bahee yoo namni tokko dhiirti sun dhabamte dhiirti biraa dhabamte amma silaa waan namni lama ka dhiiraa ragaa bahu gurbaa tokkoo fi dhalaa lama ragaa goona maaliif dhalaan tuni cinaa dhiiraati jechuudha. Kunoo kanaaf hin taane kun balaa akkasuma jedhaniin gaa kun gaa shari'aan dhufteen gartee gaa intalti takka hin taatu rabbiin quraana keessa dubbatee irraanfatteetu yaadachiisuudhaatu mala yoo dhiira dhabdan gartee gaa dhalaa lama bakka dhiira tokko dhaaba jechuu quraana keessa dhufe eetun akkasuma jedhaniin gaa intalti takka gartee ayli qabdii miti irra beekottu nama maan taane la kobuute hin taatu aadde marreelee maan taane hin taatu nam lama wal bira finnu maree. Haya cinaa adde maallee oguu jettee eenyu jettanii. Duuba adde maalli yoo jenne takkan beekamtu jedhaniin baana bara. Takkittiin tun akka dhiiraatiiti. Qixxee dhiiraa ni taati jechuun hin taatu. Dhalaa lamaatu bakka dhiira tokkoo bu'a. Kana cina jechuu dhalaan. Gaarii. Kana kan hin taane qulna balaa dhugaadha jedhaniin qaala ni jemmas ergamaan rabbii fadhaalika nuqsaanu aqlihaa sun irrina illi siidhaati. Dhiirti ilaal arrijaalu qawwaamuudha ala nisaa. Dhiirti bar orma rabbiin gartee egaa jabeesse tokko dhalaa fi dhiirti waa tokko miti. Biyya teenyatti kiyyan Oromiyaa naannoo keenya kutaa harka nafaatti dhiirti ejersaa dhalaan qobboodha jedhan. Yoo dubbiin isinii galte. Dhiirti ejersa ogguu jammuun ejersaa muka jabaa jechu. Dhalaan qobboodha jedhu ammaan tanaan gumate kan dhuftee mucaa dura dhalate dura wuunoo samii kutte kenna. Isiniif galaami? Kunoo maaliif jabeenya manitti fakkeessaniif akkana la dhiirti jabduudha illis qabdi jechuudha. Dhalaan akkanumaan wajji nama gartee akka qobboodhaati wani jedhaniif tana. Kanaafuu muni kana gaa mukatti illee fakkeessite Oromooni. Kunoo akkana jedhaniin gaarii. Alaysa idaa haadat tagama gartee irrina illii dhalaadhaa ergamaan rabbiin hime maaliif jennaan intalti takka cinaa yaani yoo gurbaan tokko ka gartee ragaa bahu taate cinaa ragaa gurbaadhaati. Dhalaa lamaatu bakka dhiira tokko taasii galu. Haaya tana garree jedhan. Alaysa san taane idaa haadat tokkoon keessan hoggaadha gartee tahee doytu taate lam tusalli walam tasum kunuu ragaan asii. Tan salaanne hin taane yoo haydiin yookiin xuriin itti dhufe hin salaattu hin soomantuu miti tokkoon keessan jennaan maal jedhaniin qulna balaa ee dhugaa akkasuma jedhaniin gaa gaafa xuriin itti dhufte waan soomantu hin salaattuusi. Qaala nabiin ni jee fadhaalika min nuqsaani diinihaa sun irrina diin isiidhaati. Kunoo gaafa kaan asumatti. Duuba irrinni kun irrina irratti eeybeeffamani moo rakkina qabu moo maali? La sanii miti ulamaa'in islaamaa akka jedhan. Kuni waan irratti gaafatamtu irratti qabamtu takkaa miti rabbilleen irrina kanarraan yaani isaan waan qabuu miti. Maaliif? Kuni shari'aadhaatu gartee gaayoon shari'aa teenya keessa rabbiin gartee isaaniif laaffisee ramaxe isaaniif godhuudhaafi jechuudha. Akkanatti gartee yeroo bal'ina kenneefi xuriin itti dhuftus hin salaatiin hin soomanin jechuun kuni waan isaan itti gartee gaa akka Ibnu Baas faan Ibnu Uthaymiin faa jiru kuni gaa irrina gartee namni gartee irrina biraati jedhanii namni namaan arrabsu hin ta'u jechuun waan gama shari'aadhaatii dhufe diiniinis gartee gaa waan rabbiin duraan dhalaa yaani banii aadam irratti godhe diiniis ni dhalaatii sanii kuni irrina gartee ilmi namaa ittiin arrabsamu sanii miti jechuudha. Maaliif gama shari'aadhaatii kunoo akka kana jechuudha bara. Maaliif hogguudha jedhan. Tanaafuu ulamaa'in islaamaa dhalaa cufaatu gartee akkanatti kanuma jennu kana yoo beekumsa taate dhalaan gariin ta dhiirarra beektu jira. Haa taatu shanyiin dhalaadhaa waa jinsiin gartee onni dhala jedhamtu ormi kun gaa haala kana gama shari'aadhaatii qabaatuun beekamaadha. Yoommoo gara beekumsaa laallee gaaf garii gartee gaa kanuma ayiliin silleen irruudha jennu kana gama shari'aatii kanuma jennu kana dhalaan dhiirarra caaltu meeqaatamiitu jira. Tanaafuu ka Sheekh Ibn Uthaymiin baanu warri nahwiillee warri lugaalleen akka ijaanii je jinsu rijaali afdalu min jinsi nisaa'i. La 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 la. Yaani sanyii dhiiraa tanaatu waan dhala jedhamtu irra gartee garra caalaa maaliif? Kuni akkuma rabbiin quraana keessatti hime dhiirti gartee gaa ormaa yaani ba'aa guddoodhaan dhaabbatu rabbii waa hunda hatta ni kaallee gartee goo isa harka kaayee gurbumaatu gartee gaa nikaa godhataa akkasumatti isuma qeebalatee fuudha malee isumaatu hiika. Jaartiin gariin namaas numa hiikti malee tun ta biraati. Maaliif jecha sadi sii kanaan jette jaartiin tiyya kajuu barga harka jirtu. Jaartiin silaa odoo waan gartee nikaan harka jiraatu taate dhalaan guyyatti oggu 9 nama hiikti wanni ulamaa hin jenne. Ammuma deebifte ammuma jette laan inni dogoggoree maaliif yoodha. Ammuma gartee oggumee akkasii hiiktee si deebifti dhiirtii immoo akkanaa miti. Rabbiin tanaaf waan jabduu harka isaanii kaa'ee. Kanaafuu immoo dhalaarra dhiiraatu maaliif akkana jechuun dhalaan gariin jajjabduu beekumsa qabdu ta yoo humna taate dhiira kuffiftu ta beekumsa taatu yaani dhiirarra caaltu ni jirti haa taatu immoo akkuma jennutti walii galaan dimshaashatti dhiiraatu dhalaarra caala jechuun cufarra gartee gaa yaani dhiira cufaatu dhalaa cufarra caalaa jechuudha miti jenna kun akkanan kennu jenna dhiirti cufti dhalaa cufarra caalti jechuun kennu Dhalaan gariin da'iifaa jira. Waa dhiirti gariin da'iifaa jira. Kanaafuu yoo beekumsa taate dhalaa meeqaatam ta beekumsa akka gaarii qabduutu jira. Tanaafuu akka namni tokko jee gartee gaa wallisaan arabaa tokko ولو أن النساء كمن عرفنا لفضلت النساء على الرجال فما التأنيس لاسم الشمس عيب ولا التذكير فخر للهلال yoo gartee odoo dhalaan tara akka nuti beeynu san taate takkan fa'a tagadii san jee Aishaa fa'aa odoo takkasii taate inni tanuma yeroo isaa baane لفضلت النساء على الرجال odoo dhalaan nuti beeynu sun silaa dhalaan dhiirarra ni caalti aduunuhu shamsi hogguu jan afaan arabaa keessatti dhalaadha waan dhaltuu takka kunuu wayi rakkina qabaayii jiin immoo qamar hogguu jan afaan arabaatti dhiira hanga aduu san wayi gayaa jiini silaa takka dachii ibsitu aduun guddoon tun dhalaadha maqaa afaan maqaan sii dhala jiin immoo dhiira kanaafuu gartee maal fidee fi ji'aafuu gartee dhiirummaan sun maal fidee maaliif wanni akkana jedhaniif kuni gartee gaa yaani dhalaa cufarraa yaani dhiira cufaatu dhalaa cufarra caalan jedhanii dhalaan dhiirarra caaltu meeqaatamii jira. Fakkiidhaaf Aishaa odoo fudhanne radiyallahu anha as-siddiqatu bintu siddiq isii dhugaa dubbattu tagartee gaa yaani dhuga dubbata Abu Bakri san warra rasuulaa san yoo fudhanne fakkiidhaaf amma. وعائشة أم المؤمنين أفقه نساء الأمة على الإطلاق قاله الذهبي عالم الإسلام إمام الذهبي يعني أكيد عائشة يفرن الربيت لا أمة خناتي لا لا أمة خنا شفر الربيت نسيئة مالف هنقم تكا دي سميك أوديسيت عائشة هنقم تكا أوديسيت إرقما ربي رب دوبا إيه مالف dhalaan gartee gaa dhalaan dhiira caaltu meeqaatamiitu jira kanuma akka kanaa dimshaashatti dhiirumaan dhalaarra caala jenna malee والمكثرون في رواية الأثر أبو هريرة يليه ابن عمر وأنس والبهر كالخضري وجابر وزوجة النبي سيوط فالو قال دبت الفيا gartee gaa hadiisa warra hadiisaatti mukheessatti meelaa lakkan ormi heddummeeyse hadiisa akka gaaritti ergamaa rabbii irraa qara'ee hedduu odeeyse أبي هريرة فا عبد الله بن عمر فا أنس فا بحر جوجن عبد الله بن عباس فا يعني أبو سعيد الخدري فا جابر فا وزوجة النبي لا نمن كان حديث أوديسة إن يقول جن ورا رسول فا عائشة hangam takka odeessite Aishaan caalmaa dhalaan gartee yoo fi baratte barnoota keessatti dhiira meeqaatamta caaltu jira wanni itti jennu irratti as baatee dhala meeqaatam kitaaba keessa yeroo teenya tanaa kaamilatu kabaarii faa jedhanii aqiidaa sharii gartee qawaa'idul muslaa jedhanii kitaaba Sheekh Usaymiin kakkaan aqiidaa keessatti beekamaa sanfaarratti shariin keenya dhalaa yeroo teenya tanaa waloloo meeqa baafte dhalaan yoo baratte hangam takka gartee gowwaa dhiiraa kamataa asiin jala maarree godhee achiin gubbaa godhee huccuu jalaan dhoosee deemurra dhalaan yoo diin barattee akka gaarii hangam takka irra caalti. Kunoo laala hangam takka odeessite Aishaan. Aishaan ergamaa rabbi irraa hangam takka odeessite hoo jenne hadiisa 2210 odeessite ergamaa rabbi irraa. Hadiisa 2210 akka kan hadiisa Bukhaarii Muslim yoo taate kan irra walii galan hadiisa 1000 hadiisa 174 Bukhariin ammoo hadiisa Aishaadha hadiisa 54 Muslim hadiisa 69 akka kanaan kanarraa wali dubbannuuf dhalaan gartee gaa kanuma ogguudha gaa aylii qabduu maarree jedhanii kun keessii tuquu miti jechuudha. Kanaafuu hubachuu qabna. Gaaf tokko isheen tokko gorsee biyya Arabaa tana keessatti tokkoon keessan kan akkana tokkoo keessan gartee gaa isin aylii qabaachuu madhabuu ayliin keessan irruu ta'uu fi diin keessan irruu ta'uudhaan wajjin dhiira aylii qabdurraa aylii nama deemsu akka keessaniin gara nabiin jee jennaani. Akkam ergama rabbi akkanuma hin jee akkam ergama rabbi akkanuma hin jee jettee dhalaan as baatee gusheetichi hadiisa kana hadiisa nama hime kana himu. Akkam inni hin jee ta gaafa duraatu ergama rabbi gaafattee dhalaan gaafa duraatu gaafatte ibseef nabiin rabbi. Ammoo kun akki jeetti ibsa sheetichi. Hay akkami warra illee hin qabne nuti irra honnee jirra maarree yoo raajattee dhalaan jennaan isin hin baanu bara isin hin baanu bara. Warra gaafa duraa san baana. Amma dhalaan gariin himmanii xaxawwura jetteeti. Zaman akkoo teenyaa san. Egaa zamana maariyyoo ayyoo guddoodhaa san kuttee warra jiru jiraa miti. Haaboo yoo dubbiin galtee fi duuba jennaani isin hin baanu warra gaafa duraa Aishaa faa Faaximaa fa baana malee warri gartee gaatiin keessan irruudha aqliin teessaniis irruudha nabiin jeensani malee isin hin baanu jennaan akkasi koflitee gammaddee kaa'idaan nuti warra kutee huyi jette oggii tana amma al-yawma antum falaa aqla walaa diina jeen ammoo isin warri arraan tana ka duratti isaniin aylin keessan irru diin irru jee malee isin aylumaan hin qabdanii diinis hin qabdanii. Hay hay laal akkatti isaan gammadanii nuti gaa kunnee jirra jechuuf wallee Aishaa fi Khadiijaa fi kalafaarraa wartee warra oliiti jennaani aa koflanii edaan nun baanu jedhanii warra gaafa duraati marra zamana keenya akka kute kanaa miti jedhanii laa isin ammaa hiriyu hin qabdanii diinillee hin qabdanii warra duraa sanii qabeenyaa wayii xiqqisho irraa irruudha wanni itti jee kana jeeni kanaafuu wanni jennu warri maatis warri barate egaa akkasumatti maaliif nama gariitu warra gaafa yoo guddoo gaafa maarriyyoodha jaa kanaafuu gartee duuba dhalaan yoo ka barattu taate diin qabaattu taate dhiira meeqaatumirra tacaaltuutu jira. Kanaafuu gartee egaa kuni kana. Amma gama dhalaarraa maal jennu kunu hadiisni kana dhalaan takka ogguudha gartee xuriin itti dhufte idaa haadat lam tusalli wa lam tasum kunoo akka kana jechu. Ergamaan Rabbii kana jedha dhalaan takka gartee kunoo ta gartee ani hin salaattuus hin soomantu hadiisni hadiisa Bukaarii Muslimii yoo xuriin itti dhufte hin soomantu soomanillee irraa fayyaan ta'u jenne. Walhaydu damun xabiiciyyun yactaadu almar'ata fi ayyaamin ma'luuma dhiigni haydii ogguudha jan yookiin lagoon waan xabi'aa takka uumamaa Rabbiin gartee dhalaatti godhe yeroo gabaabduu keessa akkatti dhufu. Wayidhaa dhahara alhaydu minha dhalaarraa gartee lagoon hoggaadhaa katti mul'atu taate wahiya saa'imatun isii soomana qabdu yoo gartu taate waloo qabla akeekkadhaa bakka tana shamarranis akka gaariitti bakka tana baradhaa. Dhalaan takka yoo xurii ka gartu taate isii odoon soomana qabdu lallallalla hangam takkatti guyyaa keessa haa taatu ganama haa taatu sanii mitii uyi waloo qabla al-ghuruubi bilahda aduun seenuun duratti xiqqisha yoo garte daqiiquma hanga tokko yaa baxala soomu yoomiha soomanni guyyaa siidhaa guutuu kattiin oolte sun badee lallalla xiqqishuma seenaan dura dhiinitti dhufe kana walazima qadaa'uhu walazimaha qadaa'uhu qadaa kafaluu qabdi jechuun maaliif waan gartee gaa odoon maghribni takka aduun hin seeniin hin duratti gartee xiqqishatti dhufeef daqiiqa hanga tokko qadaa baasuu qabdi jechuudha. Illaa an yakuuna sawmuhaa tatawwu'an yoo soomani soomana sunnaa ta'e malee faqadaa'uhu tatawwu'un laa waajibun yoo soomana sunnaa taate gaa qadaa baasuu waajibaa miti sunnaadha sanuu yoo baafte ni dandeessi ammoo akka kana jechuudha. Soomana ramadaanaa taanaan qada baafti. Yoo soomana sunnaa taate immoo soomana sunnaadhaa yoo kataatu taate kuni waajibaa miti isii irratti jechuudha. Wayidaa xahurat min alhaydi hoggaadha gartee lagoo irraa xaharatte dhalaan fi athnaa'i ramadaanaa guyyuma ramadaanaa kana keessa yoo xaharatte irraa cite jechuudha bar lam yasiha sawmuha baqiyyata al-yawmi guyyaa kana amma yoo gartee sawma jahaa fi sawma hanga tokkotti haa irraa citu taate dhiigni irraa dhaabbatee xaharattu taate soomanni hangaa fi kana soomanuu hin qabdu jecha guyyaa tokkichaa hangaa fi kana achiin guutaan qabdu jechuudha. Liwujuudi maa yunaafi siyaama fi haqqihaa fi awwalin nahaari ganamaa huu gartee gaa yeroo fajriidhaa sana yeroo silaa namni soomana gartee hidhatu fajriin dura sanii hoo heddii itti jira kana wahal yalzamu hal imsaaku baqiyyata al-yawmi achi guyyaa hanga gartee hafe kana nyaatte moo nyaattuu if qabdi moo ka jennu taate dubbiin kanuma dabre wanni if qabduuf hin jettu namni ganamaa hoo nyaate faxare aduun dhiyaattichi dhiyaattuu isaa nyaatu homaa waa takka illee hin qabdu jechuudha. Gaarii wayidaa xahurat fi leyli fi ramadaana kunoo dhageeffadha waa lama hubachuu qabna. Dhalaan heeddiyootti dhufee seennaan duratti daqaa'iqa jechuun daqiiqaa hanga tokko lama sadii afur humaan taane yookiin daqiiqaa shan humaan taane yoo odoon aduun hin seenneen dura katti dhufu taate soomni guyyaa san irraa badee jenne qada baasuu qabdi. Haaya. Halkanitti adeemu weedaa xahurat fi leyli fi ramadaan halkan yoo ka'ee dhiin irraa citee xaharatti. Waloo qabla alfajri bilahda odoon gartee ifni ganamaa sun dhufin dura waa xiqqishu odoo ta'e illeedha. Daqiiqaa shan humaan taane. Wajaba alayha soomu soomana soomanuun isirra waajiba. Li'annaa min ahli siyaami وليس فيها ما يمنعه فوجب عليها صيام. أما قاعد قبته odoon gartee subiin hin gahin duratti waan gartee dhiin irraa jeteef soomanu qabdi kunoo akka kana wayisi osoo soomanii siitii fayya taa'in isin hoggaasanii wayin lamta yoo odoon dhiqanne hoo jaa namni gariin laa dhiqachuun na qabdu kan galmatti irraa dhaabbate haa wayin lam taghtasil haa dhiqatu illee baattu dhiqatu isa eega fajriin bee haa dhiqattu rakkina hin jiru. Kunoo la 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 namni gariin gartee yoo ni gartee lagoon na jiraate waan dura dhiqadhee akkasitti gaa soomana eegale malee eega fajriin bee hin ta'u laa sanimi soomanuma osiitii raaba kee raabbadhuuti soomani khalaas ni yaaddootuma eega fajriin bee dhiqadhuusi. وإن لم تغتسل dhiqatu illee baattu إلا بعد طلوع الفجر eega gartee ifni ganamaa beesunillee. الجنوب إذا سام ولم يغتسل namni tokko yoo warra fiitii wajji rafe takkaa manaamee yoo bishaan gartee yani irraa bahee sunuhu eega aduun yani fajriin bahee ifni ganamaa eega bahee soomaneetuma achiin booda eega soomana isaa niyate fajriin booda suuma ga'e dhiqachuu danda'e jechuudha. Soomanni isaa fayyataa nama akkanaa kunoo فإنه يصح صومه لقول عائشة رضي الله عنها عائشة akkana jetti كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم ergamaan rabbii ni ta'e يصبح جنبا من جماع غير الاحتلام ergamaan rabbii warra isaatii wajjin rafee ka gartee gaa yani janaabtaa qabu tahee kana jechuun ka gartee gaa warra isaatii wajji bulee ثم يصوم في رمضان jette. لا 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 ست waa lama akeekkachuu qabna. ثم يصوم في رمضان keessa ka soomanu ta'e متفق عليه. Duuba hadiisa Bukhaarii Muslim asirra ammaas namni gariin oguu soomanii Ramadaanaa seene warra wajjin gartee gaa jiraachuun yookiin warra fiitii wajjin rafuun hin gahuu se'a. Mana majala katabee gaafatee faa jira soomana keessa warra hojii fiitii rafuun halkan kajee gaafate. Halkan eega soomana furtirraa hanga odoon fajiriin hin geenyetti halaali. Sii galee? Odoo waasi jijjiiranuu wanni gartee wanni jettuuf hin jirtu halkanii fi guyyaan soomanan gaafa duraa dabre sun halkanis soomananii guyyaas namni gartee hanga furaa malee halkanis soomanan ni kute sun nuti san hin dhaqqabne gaafa duraa akkana ture namni yoo yeroo gartee gaa yani hanga salaata ishaa'iitiin duratti takka yeroo furaa haala sanitti yoo yani waan harkate nyaachuu baate halkan kara guyyaan halkanis soomanii guyyaanis soomana. Kanaafuu kun kanaa miti jechuudha. Akka kana jechuudha. Maaliif edaan namni janaabtaa qabu tokko namni gartee warra fiitii wajjin rafe kun olaal asirraa wanni fudhannu. Aishaan akkana jette يصبح جنبا من جماع غير احتلام jette warra fiitii wajjin rafee kan manaameetuma kana bishaan irraa bahe kan ta'in ثم يصوم في رمضان ramadaana ka soomanu ta'e jette akkas buleetuma ganama dhiqata jechuudha ogguma gartee fajriin baheen booda dhiqata kunoo dhiqaansa booda aansanii sumaan qabu soomanuma qofa odoon fajriin hin geenyeen dura niyatanii jechuudha. Kunoo akka kana. Ammaaf hanganarran kuchiifnu yeroo furaatis nutti ga'ee jira. Ammaaf asuma irratti haa dhaabnu. Waa'ee gartee gaa dhalaadhaa isii gartee dhalaa dhaltee fi lagoodhaan mallee hafee jira. Warra hafee wajjin fuulduraaf itti fufna. Ammaaf asuma irratti haa dhaabnu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان أقبل يا أولي الألباب فاستقبلوه بعد طول غياب. عام مضى من عمرنا في غفلة فتنبهوا فالعمر ضل سحاب. وتهيأوا لتصبر ومشقة فأجور من صبروا بغير حساب. الله يجزي الصائمين لأنهم من أجله سخروا بكل صعاب. لا يدخل الريان إلا صائم أكرم بباب الصوم في الأبواب.